Kopheen irra deemuu hin qabdan. Qoo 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 afaan Oromoo kana kati jettu kopheen irra hin deemina ta'a nu ganaa isayyuu balleessine. Ah, akkasii miti. Afaan Oromoo afaan keessan akka hin balleessan balleessuu. Bal kopheen irra deemutu hin balleessinaayyuu waraan nurraa ittiin hin garuu. Akkasii Ittiin hin garuu. Ah, Afaan Oromoo. Hin feenu. An fedhim. እስከ መጨረሻ አንፈድም አንፈድም አንፈድም። Nu rakkisee Afaan Oromoo. nurraa ari'a nurraa kaas. Kaas Afaan Oromoo. Nurraa jedhu. እሺ Yemmi afaan Oromoo yemmi dubbatu so inni አይፈድም. Afaan Oromoo hin balleessaalle. እንበለሳለን፣ Inni cacarraalle. እንጨርሳለን፣ Hiixaalle. እንቀላለን፣ እንቀላቀላለን፣ Hin kalaqilaalle. አከፌን እንሆናለን። Akka feene goonaallee. እረዝና Irra diinda ejjataalle. Dhoome. Asham harka fuunee baga nagaa dhuftan nooruu jenneerra kaa akka nuuf taphattan harka bal'aa qabnaa furmaata rakkoodhaa diraamaaf barumsaa kan akka walaloodhaa isinittuu gammadaa dirreen teenya bal'oodhaa madda walaabuutiif subscribe godhaa. Diraamaa afaan Oromoo kopheen irra deemu jedhu qabannee isin dhiyaannee jirra. Diraamaa kana yeroo dhiyoo keessatti isin biraan geenya. Kanaafuu subscribe subscribe akka nu gootanii nu jajjabeessitan isin jenna. Ilmaan Oromoo hundinuu isin jaalannaa nagaatti haga diraamaa afaan Oromoo kopheen irra deemu jedhu guutuu isaa qabannee isiniif dhiyaanna. Hangasitti subscribe gochuun nu deeggaraa isiniin jenna.